Ashamaa harkafuun kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoo yeroo kanaaf qabanne simbiraan ga'uuf dhufnee jirra. Odeeffannoo keenya irraatiin miseensonni faanoo suuraa isaanii argitan kun lamaan qabamanii jiru. Odeeffannoo bal'aa isinii kennina. Sanarra darbee miseensi faanoo biraa Ameerikaatti shororkeessaa jedhamee gara Itoophiyaatti darbatamee jiru. Sanarraas odeeffannoo bal'aa simbiraan geenyaa nama sana Asaira miidiyaatti waan inni asirratti irraa isiniif dhiyeessa. Gara biraatiin namoonni 63 jumlaadhaan dhumaniiru gara bakka tokkotti. Isa kanarraas odeeffannoo isaa bal'aa isiniifan kenna. Kaan sababa rakkoo nageenyaatiin uummanni gaaga'ama ulfaataa keessa jiraachuu, rakkoo bishaan dhugaatii kanneen irraatii baay'inaan wajjin haasofna isin wajjin ta'uu hin dagatina. Kanneen YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan jalqabaa. Kanneen nu waliin turtan immoo akkuma amala keessanii share nu gochuudhaan jalqabaa isiniin jenna. Waan nu wajjin turtaniin dhaggeeffattaniif immoo hedduu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna. Egaa akkuma jalqaba isiniin jedhee odeeffannoo kiyyaa jalqabaatiin namoonni suuraa isaanii argitan kun lamaanii dhalattoota godina Wallagga Bahaa aanaa Guutoo Giddaati. Aanaa Guutoo Giddaa jechuun Naqamtee godina Wallagga Bahaa jalaati jechuudha. Magaalaa Naqamtee jechuudha. Maqaan isaanii Abbayinoo Indaashoo jedhama. Inni tokko immoo Geetaasaw Yirfaa jedhama. Jiraattota aanaa Sibuu Siree ganda Dangajoo guyyoo kan ta'anidha. Faannoof qoricha yaalaa gosa adda addaa magaalaa Ukkee keessaa osoo geejjibsiisaa jiranii qaamolee nageenya aanichaatiin to'atamanii. Isaan kunneen egaa achi aanaa Guutoo Giddaa keessatti jiraattota aanaa Sibuu Sireetii achitti qabaman. Egaa humnoonni faanoo akkasittiin magaalaa keessa ta'anii isaan kana geejjibsiisan yookaan immoo geggeessan baay'eetu jira. Beekamaadha. Abbootii qabeenyaa dabalatee namoota dhuunfaa dabalatee jechuudha. Odeeffannoo keenya kan biraatiin gara godina Gaamoo kibba Itoophiyaa godina Gaamootti namoonni 68 sababa sigee lafaatiin lubbuu isaanii dhabuu Aljazeera Ingiliffaa afaan Ingiliffaa gabaaseera. Guyyaa kaleessaa akkan isinii gabaasetti yookaan isiniif himetti kominikeeshinii godinichaa irraa odeeffannoo arganneen namoonni 30 ta'an lubbuu dhabuu kaleessaa gabaafamee ture. Arrammoo Aljazeera afaan Ingiliffaa namoonni 68 lubbuu dhabuu isaanii balaa sigee lafaatiin gara Gaamootti lubbuu dhabaniiru jedha Aljazeera afaan Ingiliffaa. Sakanaafan odeeffannoo kaleessaa irratti abdeetii kana isiniif himuu barbaadeeni. Egaa kunoo viidiyoon kun faachiiti. Viidiyoon kun balaa akkasii waaqayyo namaa
lubbuu lammiilee hedduutu gaaga'ame baay'ee ulfaataadha. Nama 68 jechuun nama baay'eedha. Balaa sigee lafaatiin nama haga kana dhabuun baay'ee tokko ulfaata. Egaa akkuma kaleessa isiniif himee maatii tokko keessaa namoonni 3 illee lubbuu dhabaniiru. Balaa tasaatii egaa warra lubbuu dhabe lubbuu isaanii amaaru. Warra femmoo maatii fira rabbi ajajjabeessu jechuun ala maal jennaa miti. Odeeffannoo koo biraatiin immoo viidiyoo gabaabaa kanarraa akka argitanitti gara Arsii Aanaa Sirkaa keessatti waan humnoonni mootummaa uummata irratti hojjetan kana viidiyoo kana ilaala. Kun waraanni eessa kan ene eessa halu kenna baasi barbe kan ene eessa darbi gara rabba kan ene eessa halu kenna baasi gara baasi barbe ta gara baasi gara darbi barbe ta gara darbi ay tilli darbi ala ijam baay'ee nama jibbisiisa baay'ee ulfaataadha. Namoota kan argitan maanguddoota mataan isaanii fi isaanii adii kuffiyyaa isaanii ofirraa baasee hojjetanii waggachiisan argaa jirra. Kan isaan jedhan gaafachaa jiran qaamota mootummaa qaamota nageenyaa ta'uu isaanii kan eessa jira waraanni shan eessa jira jedhanii gaafataa jiru. Maanguddoota kana asitti kabaja qabii yommuu akkas godhan baay'ee nama gaddisiisa. Egaa asitti kan isaan gaafatan kana qofa iyyuu argina. Garbiraa kaameraa kana duuba waa erga waraabbii kana ilaalaa akkasitti maanguddoo akka isaan itti bitan akka isaan nama gaddisiisa baay'ee taatee akkasii. Waan jedhan nama wallaalchisa. Egaa baratamaadha waan kun. Waan beekamaadha, waan baratamaadha. Odeeffannoo koo biraatiin immoo viidiyoo kanarraati akka argitanii viidiyoon kunii Hararge Bahaa Aanaa Gola Hodaati. Hararge Bahaa Aanaa Gola Hodaati. Uummanni rakkoo bishaan dhugaatii uummanni qabu kana mee ilaala. Rakkoo bishaan dhugaatii gaafa jedhamu akkasumatti waanuma salphaa wayii fakkaata miti. Rakkoo bishaan dhugaatii jechuun bakka tokko tokkotti akkamii tokko bishaan tasuma hin jiru kun akka kanaaf jechuudha. Kun amma bishaan hin jedhamu waanuma qallaa ta'ee malee biyyee fakkaatan argitan. Gara biraatii bishaan yoo fageenya irratti argama fa'aa ta'es bishaan hin jiru jedhama. Takka takka bona ni gu'a yookaan ni bada. Yeroo kana rakkinni bishaanii jiraachuu danda'a jiraa jedha. Kuni garuu achuma masaa bishaan malee iyyuu jiraatu jechuun hin danda'amu. Biyyee kana kan biyyee fakkaatu kana kanaan akkamittiin bishaan jechuu dandeenya. Kana laala. Hararge Bahaa Aanaa Gola Hodaati waan kun. Namni waan kana dhuguudhaaf akkamitti kana maal akka godhan rakkoo bishaaniitu akka wal saamsalaa bishaan mee kana ammaa jettan yaa ummat kana namni kana dhuguudhaaf mee akka daawwadda mee akka daawwadda dhuguudhaaf bakka takka bishaan itti argamin kun warra akka bishaan hungarreeji akka kana mootummaa furmaatan godhe hawaasaatu humna isaanii wareegee dhagachitanii dhagaan dhagaara walgataa hanqaan baasan bolota keessa mootummaa yoon kan biyya jiraatu taatee nuti dirmattee bishaan kana kan hubaaf ani asirra bakka isaan illee jeessi himuun beeku turtii gaarii baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa qoftiin ibsu hedduu ulfaata hedduu baay'ee fokkisaadha. I don't know maal akka yoo jennee akka dhaga'amu beeknu waaqatu beeka.
odeeffannoo kiyya biraatiin namicha miseensa faanoo ta'ee Saamu'eel Boggaalee kan jedhamu aktiivistii wayiidha. Namoonni baay'een beekuu dandeessanii Ameerikaa kana jiraata yeroo lola kaabaatiin wal qabatee gara biyyaa keessa ture hidhateetu namni kun waraana geggeessaa ture. Suuronni isaa yommuu inni hidhatee gara Walloo keessa socho'aa ture kan agarsiisan sooshaal miidiyaa irratti qoodamaa turanii. Sooshaal miidiyaa isaa irratti namni kun maal jedheetu qoodaa ture. Tigree fi kanneen biroo warra yookaan akka isaan Tigreen akka isheen Amaara weerarreef qulqulleessuu qabna. Xiqqoo sanyii isaanii qulqulleessuu qabna kan jedhu fa'aa maxxansaa ture feesbuukii isaa irratti. Namni kun yeroo ammaa kana Ameerikaan faannoo garee faannoo jedhaman kana tarree shororkeessitoota sadaffaa irratti ramaddee jirti. Sanarraa darbee immoo nama kanas gocha inni raawwachaa tureen gara Itoophiyaatti darbatteetti yookaan immoo Afrikaa keessaatti diippoorti gooteetti. Egaa inni gara birayyuu deemuu danda'a garuu Ameerikaan darbattee jirti jechuudha. Gaaffiif deebii yookaan immoo oduun nama miidiyaa wajjin taasisa jira. Sagalee isaa isiniifanii dhageessisaa diippoortii ta'uusaa kan mirkaneessu jechuudha. Namni kun kana Saamu'eel Boggaalee jedhama. Miidiyaa hawaasaa kanarratti ni beektan natti fakkaata namoonni baay'een. Nama faannoon deeggira jedhee lallabaa ture, faannoo jedhee irrii jedhee kan nama deeggiraa ture garmalee. Sanarra darbee immoo yeroo waraana kaabaa sana biyya galee waraana irratti hirmaataa nama turedha namni kuni. Sanaan wal qabatee faannoon garee shororkeessaa keessatti ramadamuutiin wal qabatee Ameerikaa irraatii biyya jiraatu irraatii gara Itoophiyaatti diippoorti ta'eera jechuudha. Meegaa fi deebinni አሜሪካ አይስ ጤና ይስጥልኝ ሰለሞን ቦጋለ። እንግዲህ አሁን የአሜሪካ አይስ ፎቶግራፍ ለጥፎ ከሀገር ስለመባረር አውጥቷልና እውነት ነው? ከዛን ጀምር። ሰላም ሄኖክ አብሮ ይስጥልን። እንዴት ነህ ወንድም? ያው እውነት ነው። ዲፖርት እንትን ብለዋለኝ። ምክንያቱ ግን እነሱ ያቀረቡት ምክንያት አይደለም። ሮንግ የሆነ የሐሰት መረጃ ነው። ልክ ከዚህ በፊት በጦርነቱ ሰዓት የነበረው ግርግር ላይ የሐሰት መረጃዎች የወጡ ምናምን ነገር እንደነበረው ልክ እንደዛ ነው። ላይክ ወልቃይት ላይ ማይካድራ የተጨፈጨፈው አማራ ነው፣ ግን እነሱ ሚዲያ ላይ የተሰራው የትግራይ ነው ብለው ነው የሰሩትና እንደዚህ አይነት ውሸቶች ብዙ ይበዛቸዋል። እኔ በጦርነቱ በነበረበት ሰዓት ላይ አማራ ነኝ፣ የትም ክልል አልሄድኩም፣ ህዝቤን በምግብን በማቃበል የተጎዱ የተጨፈጨፉ ወገኖችን ወደ ሕክምና በመውሰድና የተለያዩ ነገሮችን በማድረግ ህዝቤን ታላ አሲቲ ዋን እንጂ በእንትን የተጎዱ በወር ዮካን ወራና ወረሚ ለማን ገርጋሩ ሚዳን ከኑ ቢሻን ከኑ ገሩ ሜሻ ጉቱ ይዳቴ ኡፈተ ወራና ጉቱማ ቱፈቴ ናምኒ ኩን ሱሪሳ ቆደማ ቱሬ ናና ጅራ አማዩ ጀቹ ወራና ረትር ማታ ቱሬ ገሩ አስረት ተካራ ጅረምቲ ነማ ነጋ ሲቪሊ ወይታሳ ታድያለሁ። ግን እነሱ ያቀረቡት የሐሰት መረጃ ስለሆነ እኔ ምንም ልከራከርም አልፈለኩም። በቃ ያለው ነገር ይሄ ነው። እነሱ ያቀረቡት ስለ ፍርድ ቤቱ ሁኔታ እስኪ ያስረዳን። ስለ ፍርድ ቤቱ እንዴት ያዙ፣ እንዴት ሆነ፣ በምን ምክንያት ሊያባሩ ቻለ የሚለውን እስኪ እሱ ንገረን። ፍርድ ቤት የአሳይለም ቀጠሮ ነበረኝ። ትራክ ነው የምንሄደው እኔ እና ትራክ ነው የምንሄደው። የአሳይለም ቀጠሮ ፍርድ ቤት አልኩኝ። ቀጠሮዬ ላይ የነበረው ነገር በቃ ሙሉ ለሙሉ የኔ አሳይለም ጥያቄ ሳይሆን ስለ ህዋት በነበረው ጦርነት ላይ ነው ወሬው የነበረና እኔ ምን አልኩኝ፣ እኔ አሳይለም ስለጠየቁት ጉዳይ እንጂ እንድታወሩ የምፈልገው እኔ እዚህ ፊት ስለነበረው አይደለም። ይሄ ኢትዮጵያ ላይ የሚጠየቅ ነው። ስለ ምዕራብ ትግራይ፣ ስለ ወልቃይት ስለሚሉት ኢትዮጵያ ያለ መንግስት ነው የሚፈርድ እንጂ እነሱ የሚፈርዱት ነገር አይደለም። ገባ? እዛ ላይ ምዕራብ ትግራይ ብሎ ስለኝ ነው ምዕራብ ትግራይ አይደለም ወልቃይት ነው ብየዋለሁ። እና ሰውየው ትንሽ በቃ ልክ እንዳልኩ ነው። በፊት የነበራቸው ሰዎች እዛ ላይ መረጃ አስገብተዋልኝ፣ ፎቶዎች ምናምን አስገብተዋል። የህዋት ደጋፊ አሜሪካ ላይ ያሉ በአጠቃላይ ብዙ ሰው አስገብተዋል እነሱ እና እኔ ምንም ችግር የለብኝም።
ሀገሬን የመጣሁት ሃይማኖት ደስተኛ ነኝ። እነሱ የእንግሊዝን ወረቀት ትቼ ነው ሀገር የገባው። አሜሪካ ለእኔ ምንም አይደለም። ኢትዮጵያ እንትን ማለት እችላለሁ። ዛሬ አይስ ያወጣው የኢሚግሬሽን መስሪያ ቤት ያወጣው ጽሁፍ ላይ የሚለው እንግዲህ ወደ ኢትዮጵያ የተባረረው ማርች 5 ነው እና እንደ መረጃውም ደግሞ ማርች 5 ነው ይላል። ከዛም የአይስ ባልደረቦች የያዙት ምርመራ ያደረጉበት የነበረ ይልና የተለያዩ የማህበራዊ ሚዲያ አካውንቶች እንዳሉት ደርሶበታል። ግለሰቡ በግልጽ ራሱን የፋኖ አባል እንደሆነ በማህበራዊ ሚዲያው ላይ ይፋ አድርጓል ሲል ነው የገለጸው። ይሄን እንዴት ነው አንተ ሪስፖንድ የምታደርገው ለዚህ? እኔ ከዚህ በፊት በነበረው መንግስት ሰላማዊ ጥሪ ጠርቶ ፋኖ ሚሊሻውም ሁሉም በነበረበት ላይ ህዝባችን ለመታደግ በነበረው ላይ ማድረግ ያለብኝን ህዝቤን ለመታደግ ምግብ በማቃበል እንዳልኩ በተለያየ ነገር ላይ በማስተባበር ህዝቤን ታድጌያለሁ። በቃ እነሱ ያቀረቡት ግን ትንሽ ጥላቻ ምናምን ስላለ የሐሰት ማስረጃ ነው ያቀረቡት። ይሄ ምንም እንትን ሊል አይችልም። ገባ? እዚህ ላይ እንግዲህ በማህበራዊ ሚዲያው ውስጥ የተወሰኑ ብሔሮችን የዘር ማጽዳት ጥቃት እንዲፈጸምባቸው አድርጓል ቢሮ ወንጅለውሃል እነሱና ይሄንን በምን አስረዳ? እነሱ በፍርድ ቤት ላይ ይሄን አንስተውብሃል በክርክር ጊዜ ላይ? ምንድነው እነሱ ያሉት? ጁንታ ይደምሰስ ባለ ጁንታ መደምሰስ አለበት ብለህ ጽፋል በፌስቡክ ነው የሚሉ። እኔ አመራር ላይ ህዝብ እንደ ህዝብ ታከብራለህ። የትግራይ ህዝብ የሚከበር ህዝብ ነው። ከትግራይ ህዝብ ጋር ምንም በሰዓቱ ግን ህወሓት ጋር በነበረው ነገር ግን ህዝቤን ሊገል መጥቷል። እኔም እቃወማለሁ። በቃ የነበረው ይሄ kana fakkaata namichi ata miidiyaa irratti haasaa bal'aa taasiseera. Gidduu egaa kana fakkaataa namichi miseensa faanooti miidiyaa hawaasaa irratti illee miseensa faanoo akka ta'e ofii isaayyuu ibsaa ture. Waraana keessatti nama hirmaataa turedha kallattiidhaani. Kanaaf Ameerikaa irraatii konkolaatee gara Itoophiyaa buusanii jiranii. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo namaaf jedhe kana fakkaataa waan na wajjin turtaniif waan na dhaggeeffattanii na hordoftaniif galatooma. Warreen subscribe godhina ga'uudhaan wajjin turtan immoo subscribe gochuun dagatinaa ulfaadhaa.